Ganama isaa gizeen dhaqu sharumaa bakka sanitti hidhachuu hin dandeessu jaanii ari'anii makiinaarra kaayaati makiinaa sanii mana kiraa barbaadaa turre. Nuti biyya mucaa akka sababa qabsoo teenya mucaan kun jechuun nama bar minishaa haadha Oromoo dheeytu harka micciiree kilaashii irraa fuudhee lafaan dha'ee sababa saniif amata amatatti hidhamee dheengaddallee galamsoo Ani gisee ayya. laalaa saniif jecha wanti godhe mucaa kana qalbii naaf eegaa galatoon Ayye, jabbaal keenya oguu takka naaf waan oguu akka naa dandeessaniif. goonu. Okay, naaf oguu takka. Ani oguu takka yoo barbaaddan na jaaladhaa. Yoo barbaaddan na jibbaa. Yoo barbaaddan na faarsaa. Yoo barbaaddan na arrabsaa. Jiruu tiyya keessatti namaan gargaare waa gaafadhees hin beeku gaafachuufis hin ta'u. Dheengadda gaafa Hamzaa Hajii wajjin mucaa tokko kasiree irra ciisu gaafannu maallaqni gara gore goree hundi keessan ni beektanii irra walii kunnee ukkaamsinee ani faan Hamzatti hin duulaa ture murtii kana bira dhaabbadhee ni beektan hundi keessanuu. Xiqqeessoo sagalee dhaaf. Boolaa xiqqeessi sagalee. Isaan qabdan. Lammaffaa irratti waa'ee mucaa kanaatis hundi keessanuu agartan. Amma mucaan kun nama xiqqaa miti, nama guddaadha. Jaartii isaa ta'u ani gama kiyyaan ol keetiin isinitti hima. Murti guutoon yoo dhiira ta'e bakka barbaadetti haa dhufu. Wanni kun ajandaa sobaati, prankiidha. Sharing 550,000 walii galanii saksii nu godhan. Jaartiin sun jaartii biraandiitii miti, jaartiin milishaati. Ilmaan sun ilmaan isaatii miti akka inni jee iddoo hormaata kiyyaatiin inni kitaaba rabbii qabadhee kakadhaa fuula uummata kanaa duratti. Wanni guddaan uummanni kun dhugaa baruudha. Biroo ani barcaan barbaadu, faaruus hin barbaadu, nugusummaa hin barbaadu. Tel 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 waan takkaan isinitti hima. Ijoollee takka ijoollee Itoophiyaa keessa jirtu. Ta huccuu carqee kaayyattee sirboota adda addaa hojjettu ni beektanii ta murtiin osoo deeman taphachiisuu Galatoomii. gargaarsu godheef. Riyaala Ani 1000. please. Awwa ani oguu takka obsa kan nutti hin boo'in ati cinqii ta'e hin qabnu. Ni beektanii Riyaadoo ijoollee sana. Ijoollee carqii takka kaayattee fiidoo waraabdu hin beektanii ta murtiin nama dura sagalee ta'eef. Ijoollee qunnee qunnee. As gala jirti oliin baasaa murtiin ijoollee saniif iPhone bite je'eeti fiidiyoo waraabee if dhaabe ijoolleen sun edda dhuftee keessaan na boochee iPhone hin binneef hangammaan tanaatti. Murtiin ijoollee san block godhe. Ijoollee san ol baase amma. Murtiin ijoollee san block godhe. Geema isaa dura manaan ooyifateeti keessaan dhaqee kadhatee abbaa qabeenyaa tokkorraa inni isinii fuudhee iPhone isinii bitaa kottaa jeeni. Ijoollee Harargee lixaati immoo maal jirti na fakkaatti ijoollee carqii wayii takka uffattee sirba sirbuun beekamtu nama shammoo nama jaha taatee waan akka distii waan akka quluu takka fannifattee ni beektanii ijoollee san hundi keessanuu. Mana isaa fidee gastirra fidee bobboochisee maallaqa itti kadhatee iPhone ijoollee sanii guyyaa takka keessatti deemaa murtii guutuu gala seera lala. Suuraa ijoollee saniitii fi suuraa iPhone waliin maxxanfatee iPhone biteetiin jira jee gabaasa kanne murtii guutuun viidiyoo waraabee amma ammaaf jalaa qaba. Ijoolleen san lubbuun jirti edda dhuftee natti himattee namaa wal qunnamsiise. Saayiba kiyya geetiin akkaan itti gaafadhu dhabe murtii guutuu eeginni karaa kana deeme ijoollee saniin fida iPhone ijoollee saniittis hin binne ijoollee san sobaan viidiyoo irra waraabe ijoolleen sun iPhone hin arganne ijoolleen sun hanga ammaan tanaatti bohuu jirti qabadhu kanaas. Samiin marama moo dachiin marama moo waan walii dhoysanii jira. Qabadhu kana. Kanaas kanaa bilbilee wanni kun diraamaadha naan jee jara kanarratti hojjechuu qabna naan jee gurbaa kana. Aboo akkamitti rabbi sodaadhu haadha ilmaaniitii fi ilmaan milishaa fidee namni ilmaan kiyya je'ee jaarti tiyya je'ee ani baddeessatti hoogganaa qeerrootiin ture ifiin jechaa Finfinnee keessatti leadershipiidha ifiin jechaa prankii akkanaa hojjeta jeetiin dubbiin tun ganna kutuu didde. Adeeroo awwaan hin dhagee obsuu hin danda'u dhufeetiin dhodhoosee uummata kanarratti himee jechuudha. Murtiin ol seenee amma na baqatee bu'e amma waan goonu Oromootiif. Ee akkanaa kun. Wanni guddaan nuti goonu yoo jiraate biraandiin ilmoo qabaachuun isaa beekamaa. Anaas waan Jaartii qabaachuun isaa beekamaa. Qoyi freedom. Kana hawaasa baddeessaa beeka. Hawaasa Finfinnee beeka. Boolti qaaman dhaqeen Artistoota beeku Oromoo ani. beeka. Hiriyoota isaa beeka. Waan hunda na guddisee. Ol baafnee tokko tokkoon namaatiin interview isinii godhuu dandeenya. Akka inni ilmaan qabu, akka inni bultii qabu. Murtiin tarii sharing maallaqaa bakka san keessatti dhabe. Aanee fi freedom afaan na qaban jee waan yaadeef. Waan Nama kana fayyaa hin qabne By the way, irraa gara gaafii godhe san. Maallaqni Qoy, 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 murtii. Maallaqni kalee nun geenye. Okay, kanaafi. Riyaalaan dhufaa ture hundi tokko nun Yaa. geenye. Boo maallaqni edee inni ijoollee keessatti gubbatti ol guuraa ture bara ijoollee gaaraatti maallaqa waan Tokko akka malee maallaqni anaan jira. naquu ture. Eessa jira maallaqni obboleessa Anaa kiyya? gadi naquu Warri ture. edaa maallaqa duubee qabaa ture suni. Hin seenne maallaqa waan afaan waan barreessaa ture malee maallaqamtu seenne. Tokkoon seenne Maa ol maallaqa sobna anna tuuba bullee. Maallaqaan ani birrii kaya qofaa guurame kaashiin. Keessumaa uummata kana keessa nu keessa. Kami maallaqni kaashii guurame mana itti hima. Ani reefu waan statementii isin baase Darsa. kompiitaraan. Kunoo laal. Itti amantanii statementii isin Laal baase. namni barate yoo jiraate ka baankiin nu Namni dhoorkuun takka waraana suudhaan. wanti kunoo laal maallaqni kana. Kunoo laal miileenni guurameen jiru qarshii 150,000 qofa garre. Laal Aboo. maallaqni kunoo. Kunoo. Biroo maallaqni maallaqa ijoollee gaaraati kan inni ol guuree abaluu abaluutiin beeka abaluu naa fidaa. Si boo ati birrii nama maal jechuudha obboleessa kiyya amma gargaarsa itti adeemnu obboleessa keenya gargaaru Kunoo laal, maallaqni ol laafaa maallaqni kanas laal. beekaa olii ani Kunoo cufadhu laal fayyaa naa dubbisaa. ta'e aboo Oromoon ni beekti obboleessa kiyya barbe namni awwa cufadhu. Laal dabbaa guyyaa 7 Faakandii yoo miliyoona guurreef har'a miliyoona guurraaf yoo dandeenye yoo dadhabne laayif Har'a deemna guurraaf. iyyuun faayidaan qaba. Xumurre waa'ee murtii guutuu immoo deemaa gaafadhaa. Dabban. Eeda gizee jalqaba liveiin banamu waan inni haasa'aa ture namni asirra jiru hundi ni beeka boo akka feetanii. Mucaan suuta gargaara moo mucaa gargaaraan jira dhugaa Mucaan dhaabaa mallee ni gargaara waan tokko isinitti hima please karaa gargaarsa Okay. itti adeemnu. Dhugaa baasa. Ayya. Dhugaa murtii itti deemnu. Deemasootiin haala kanarraa waliin jirti hogga rakkataa gargaaran maallaqa nyaatutti jiran boo karaa gabaabaa. Wallaahi maallaqa nyaatan keessattuu warri Itoophiyaa Maallaqa dhufee warri nyaatan Itoophiyaa jiru rakkataa hundi si dhukkubsataa maallaqa mukaa barbaachisa. hogga dhaabbatan maallaqa fudhatan Zulmi. maalirraayi? Alhamdulillah. Kijiba wal geessi. Amma maal goona beektaa dabban. Ani amma laal Maallaqa dabbaan amma dhageeffadhu wanni laal amma eega waan kana laal wanni kun kaafame waan yeroo hedduu obseetiin an laal kiisha qullaa amata 8 osoo isaan TikTok hin beekne osoo inni waa'ee social media hin beekne miidiyaa beekan direetii biratti dalaguu ture osoo inni miidiyaa tuqateetu silkii baadiyyaa keessa taa'ee tuqatee hin beekne an Dirree Dhawaa keessatti waggaa 16tti Ah, mee ane waan takka sitti maa godhe ane please mee Oromoo tiyya ane kutaa kamutu naa godhe ane tiyya rabbi sodaadhu mee barreeffama murtii reefuu hoggaa dubbii san eegallu naa barreesse isinii fiduu amma kottu naa tinish ani wayi Anne, ijoollee dha mucaa dabbaan Riyaadu Riyaadu rabbi si qabe Obsaadha. Riyaadu mutu naa godhe Riyaadu mutu naa godhe barreeffama reefu murtiin hoggaan an dura dubbii san eegalu gubbaan na dhageeffatee miseenjara naa godheen isinii fide akkanumatti haa osoo inni na hin amma. Nama guddaan nu keessa jira arboo obsaan. Qoy boo si kan qoy. Qoy gargaarsa maal gargaarraa mi qoy. Hattummaa kanaatiin nama gargaarraa mi obsi. Barreeffama miseenjara kan eeguun hojii laala kottaa. Akkasumatti eeggadhaa isinii fideen dhufa. Waan inni jedhee kun haa barreesse. Laala na wajjin. Laalaa barreeffamaan hundi keessanuu. Barreeffamni kun reefu akkaan mana banadhee lolee waan kana himuu ka'een naa barreessee boodarra cihaa dhufee gastii galee dubbii babbareedduu haasa'ee waliifinne dubbii fixannee gargaarsa haa eegalu nuun jee shabakaa mataa gubbaa gad cufatee akka shabakaa buuse jaan eega gargaarsa nu naqee dubbii san dabbaala kan dubbanne godhee booda miliqee bahe. Ani dubbii sana haareetti irra deebi'ee dubbachuu eegallaan shabakaa sirreeffatee cihaa dhufe. Dubbisaa barruu kan na wajjin. Naatin ishee. Ani ween ijoollee teeme. Dubbisi. Nam faarsin nam takkaan deega ta'uun arrabsaa turte. Nam takka kana faarsuuf miti kan waa hojjedhuuf. Dubbisi riyaa barreeffama kana. Dubbisi. Ati qorattee garuu waan san. Dubbisi. Maal jetteeti gaafatte amma? Dubbisi. Message godhe achi booda ni dawwale. Gahee jiraa cufii halaasii naan jee. Dubbii sana kan cufuu baanaa beekadhu. Hoggaan waan sana hasaa jiru beekadhu. As laali. Dubbisi karaa gadii kana. Bargaarii restensii ergaa turaap maal jechuudha kun afaan maali? Hin mul'atu moo mul'atu? Abbaan waan hin mul'atu? Muti irraa ka'i. Barruun ni mul'ata moo mul'atu? Mul'ata, ni mul'ata. Ayyee sa'a meeqa naa barreessaa ture? Laa sa'a 5:02 asirraa ilaa sa'a 5:02 laa sa'a 5 sa'a biyya Arabaa jechuudha sa'a 5 Itoophiyaa yeroo na live gubbaa ture yeroo reefu sani. Akkanaa goonu. Kunoo Abbaan. hattu. Hayyee. Nama keessa yeroo kanaaf hin yaada kan. Abbaa Hattuu Muuneettaa biraa. obsaa fa'a nama guddaa nama nuti dubba bakka nuti dubbannu. Khaliifaa ol galchu, Khaliifaa ol galchu, Khaliifaa ol galchu. Okay. Galchaa kalifaa mucaa qabdanii. Carraa kan naaboo please. Obsaadha. Hayyee. Dubbadhaan dubbii murtii asmartii keessa isinii bahaa kaan isinuu ni beektan. Obsaa Abdiisaa dubbadhaa.